Nuuf haarayaa miti duris fuuneen barree fuunee jiraachuu erga dhiifne turre waggaa tokko geenye erga janajjanne barumaan janajjanna takka abdiin murru kaan sagalee malee ijaanuun agarre xiqqaa fi guddaa takkaarran dabarre fuudha jedhu haaraa nutti fakkeessu duraan fuudhaa turre ijaazaadhaan irra geenye jireenyan agarre fuunes hin dabarre maal kan biyyaa himna ree dubbiin akka biyya arabaa takkaan hin dararre nu waan dhibe maatiin nuuf hin barre. Ijaazaan nu daguugee bara meeqa gahee yoo ijoolleen bo'oo eenyutu dhagahe erga qarshiin dhumee kiisiin duwwaatti hafee dhiirti kaayyoo hin qabne reef kadhaatti ol kahe. Inni janajjanamee dhufee mana gahe kaan ijaan hin argu bilbilaan dhagahe takkaa yoom dabareen bulfannaa nu gahe nurra dabarfatee janajjanaaf ol kahe. Yaa hammeenya jaalalaa yeroon kennisiisu shamarree faa boossu dhiira faayyisiisu. Ajaa'iba lama dubbii nama dhibu. Yoo dhaqee ilaale namni carraa qabu kunoo biyya kana agarra yaala qabu kan dargaggoon isaa waan kubziin bitatu dhabu asuma ollaa keenya biyyi manfuwaafa kan fuudhee mana hin baane kan jaartii dhabee hin beekne nuyi biyya riyaalli maddu gidduu teenye takka dabareen fuudhaaf heerumaan hin geenye kunoo bara sana ijaazaa jibbaaf jennee nu yoom irraanfanne waan bilbilaa waliin jenne. Infuuna jennee gaafa janajjanne bultiidhaaf qophaa'aa jennaan shamarreen dhugaaseete mana xalabaatee utaaltee gadi ceete maqaan isaan bareedan eqaa hidhachuufi jennaan gagammaddee erga janajjaname waggaa tokkoof lama heeruma eessatti heerumamaa hojii hin hojjetu dhiirti ciisee cooma sobaan janajjanama qarshii dhalaati hin durooma maatiin waat ergamaaf karaa qarshii haajoma maali maqaan heeruma hunduunuma gowwooma maallaqa shamaraan kan ciisee lakkaa'u isa hojii dhiisee harka maratee taa'u qarshii shamarraniitiin hiyyummaa of baasu yoo qalbiidhaan ilaalan waan garaa nama raasu otoo kun hin jirre dacheen biyya lafaa dhukkubaan waliin gahu kunoo gaafas dhugaa se'an yoom kanatti beekanii heerumanii bultii jaarrachuudha se'anii silaan maal qabuu miti qarshii qaban kennatanii birriin keessan baay'ateera jennaan baay'ee gagammadanii kunoo eeganii bakka qarshiin isaanii bu'es dhabanii bara dhufaa darbaa ijaazaadhaan daguugamanii qarshii shamarranii kun mee eessuma lixee jennee yoo itti yaadnu qarshiin karaa maqee gariin kaarbii bilbilaa kaan shiishaafaa bitee dhiifama naaf godhaa diinqa dubbiin lixee.